Abba kan ilma kan hafuura qulqulluu sadeen waaqayyo tokko ameen. Jaalatamtoota maatii waaqayyoo hundi keessanuu baga ji'a kanaan isiniin ga'e jecha waa'ee haadha keenya dubbii dubroo maaramii itti fufneerra. Amma immoo kan ilaallu raajoonni abbootiin keenya haadha keenya durboo maaramii akkamiin ibsanidha. Haadha keenya durboo maaramii raajoonni kallattii adda addaatiin ibsaniiru. Haala adda addaatiin ibsaniiru. Kaan kallattii hin mul'anneen, kaan kallattii mul'atuun, kaan dammaan, kaan duumessaan, kaan haannaniin haadha keenya durboo maaramii fakkeenya adda addaatiin kaasaniiru jechaadha. Egaa abbootiin keenya biyya adda addaatillee akka jedhanii haadha keenya durboo maaramii ni agarra jechaadha. Egaa Isaayyaas ba'amata moota Oziyaan nugus reekawoo lagzaabihir jedha. Kuni kaa Isaayyaas haadha keenya durboo maaramii akkaataa itti argedha. Maal jechuudha kuni? Mootichi Oziyaan bara du'etti bara addunyaa kana dhiisee deemetti jedha. Reekawoo lagzaabihir jedha. Waaqayyoon jedha teessoo guddaa barcummaa guddaa tokkorra taa'eetiin argee jedha. Kanaaf kana yoo jedhu raajichi maal jechuu isaati? Achumaan itti fufees teessoon mootichaa manbara mangist yookaan teessoo mootichaa jennee kan laallu kun kiruubeel kan jedhamuun baatama jechaadha. Kiruubeel kan jedhamutu baata. Kuni Isaayyaas haadha keenya durboo maaramii akkamiin akka ibse, haadha keenya durboo maaramii akkamiin akka inni ilaale, haadha keenya durboo maaramii akkamiin akka inni isa hubatu ilaalchisaa jechaadha. Yaa ta'u malee haadha keenya durboo maaramiin kiruubeel kan baatan jechuun maal jechuudha? Kiruubeel teessoo mootichaa, teessoo gooftaa keenyaa yookaan manbara mangist jennee kan waamnu kana ni baatan jechuun maal jechuudha? Egaa kana jechuun hayyoonni kakuu duraa dhiyootti mul'achuu isaaniit agarsiisa malee kiruubeelii fi suraafeel baattuu teessoo yookaan baattuuwwan teessoo bultoo yoo jennu dhiyootti kan argaman jechaadha. Galataaf dhiyootti kan argaman, waaqeffachuu dhiyootti kan argaman jechuudha malee waaqayyo keenya hoomtuu hin baatu jechaadha. Egaa waaqayyo keenya hoomtuu hin baatu erga jenne kiruubeel suraafeel nizayaxinu manbaro nizayiብlu ቅዱስ ቅዱስ እግዚአብሔር ጸባዖት ፍጹም ሙሉ ሰማያተ ወምድረ ቅዱሳተ ስብሐቲከ jedhaniito galata kan galchaniif kan waaqeffataniif erga hin baanne maaltu haati teenya durboo maaramiin akkamitti baata jedha. Iffoo agmarki jedha. Akkamitti dandeesse jedha. Iffoon gaama hayxana dingil xoroo qulqulluu yaareedis gadaamessi haadha keenya durboo maaramiis akkamitti baatetti haadha keenya akkaataa inni itti ajaa'ibsiisu hubannaa jechaadha. Raajichi Hisqeel boqonnaa tokko lakkoofsa irratti maal jedhee inni zaalloo ku'aana wusta falaga kooboo reekawoo lagzaabeer xabaa'oot arbaayitoon isaa yixawwuru manbaroo jedha. Egaa uumamtoonni afran jechuun isaa kiruubeel suraafeel arbaayitoon isaa jedhamee waamama jechaadha. Isaan kanan argee egaa raajichi Hisqeel kara Baabiloonitti yeroo godaanetoo laga kooboo jedhamtu irra taa'etoo maaliin arge jedha reekawoo lagzaabeer xabaa'oot arbaayitoon isaa yixawwuru manbaroo jedha. Teessoo isaa baataniitoo jedha. Yeroo isaan isa galateeffataniin argaa jedha jechaadha. Kana jechuun maal jechuudha yoo jenne kiruubeelii fi suraafeel teessoo isaa baatan yoo jenne teessoo isaa baachuu namuu hin danda'udha. Hayyoonni yookaan allegorical interpretation kun yoo ilaallan hayyoonni kakuu duraa yookaan beektonni kakuu duraa kan jedhan kiruubeelii fi suraafeel teessoo isaa yookaan bultoo isaa baachuu hin danda'ani. Namuu fuula isaa fuuldura jaajuu hin danda'u jechaadha. Maaliif? Wasuraafeel qawwamu jedha. Suraafeel fuuldura isaa hin jaajjanedha. Illa saddistuu kanaaf hoomu jedha. Koochoo jaa qabani jedha. Bakilee kanaaf hoomu kaddanu gatsoomu jedha. Koochoo lamaan fuula isaanii laboobani jedha. Ingolbooban fuula isaanii jedha. Maaliif isa arguu hin danda'an kan jedhu. Bakilee kanaaf hoomu kaddanu gari hoomu. Koochoo lamaan miila isaanii dhoksanii jedha. Miila isaanii dhoksan jechuun fuula isaa fuuldura deemuu hin danda'an, fuula isaa fuuldura dhaabachuu hin danda'an, deddeebi'uu hin danda'an jechuudha. Yikaddanu gari hoomu wakilee kanaaf hoomu isarroo ansaara wayiblu qidduus qidduusedha. Egaa isa kochoo isaanii jaaniinuu lamaan fuula, lamaan harka, lamaan miila erga golboobanii booda
إن زيبلو قدوس قدوس يا قل جدنيتو غلطه فتمله إستسيق أني باتشو هندند أني جدا إيجا سرافيل وكيروبيل إلا سدستو كده في هم سرافيل في كيروبيل كوتشو جا كان كنا ميف كوتشو جا كان قبل إيجا هذا كنا دربو مارمي أكمتي مجيفتان أكمتي إيش أجاب ساتي يوجني حالا كنا أجاب ساتي إيجا إدا كنو باتشو هندندني كنو لالو هندندني أكمتي باتي هاتي كنا دربو مارمين جي أساقلي في قياشني أكمتي باتي سرافيل كيروبيل نيبان الأمي نوباتشو كان هندندني أكمتي شين باتي إيجا كنا ماليس راجون كينيا أبوتين كينيا هذا كينيا دربو مارمي يو أجاب ستان ماجد أني إزراسو تقل بقولنا شنرتي ماجدا وريكو أجر أباي إينا قد ملاكت وإينا قد قوالمياو لما بو يتملي إيتي حجر بيا قدون أرجي جدا إزراسو تقل بيا أني أرجي تنجدا إينا قد ملاكت جدا قومو إرجموتا وإينا قد قوالمياو قومو نموتا الدامين راجلك أبي هننج أمات لما بو يتملي إيتي حجر يو يتقلن يود علن كان نقول بيجي جرتي يجاد تسهب نم ألفوت يجاد خناف نكين نجروب انتياكي هاجر إجابير ذكروا لرا ولا بابيلون إلا يأمراني ونحاوله فيلي وتروس بيتوب يا كل داويت راجيك داويت مال جدام بيجي إزراسته إلكوني جدكوني بيجي عبوتي كان جدامتو نكين نجروب انتياكي هاجر إجابير راجوني كي عجائبا كأنما أجاب سدنيتو بيجنا أجاب سدني كان دبتني هذا كأنه دربو مارميت لكن نجارو أنت أكيد هاجر إجابه وايك بيجي واقع كنتاته كأنما أجاب سيساجد إيه قد ملاكت جتون قومون إرجموتا يوتيجالن إرجمون يكوني كام أكسي ماروسا كم دبتو إما بتفترة عالم إسكنيهم الدنيا إرجعوا مي أهم ما تد زورد زنام لما تهلك الدنيا إرجع أممي رومني إرجسي أما ما تكروب لم بهادون تبتاب يرو الآن أصولك كوامي يبزو منه كدوسان ملائكته هو الجزابير لما لو عمس فنا وبيوتهلنا كلون إرجموني أمنا بقى تنجتشو هندن إيجا كلون إرجمون أمنا بقى تنجتشو هندن يكوني الدنيا نرجع أممي أما ما تك بشار روبون كان فكي روبا روبون كان فكي فمن كوني إجتهينني إتجلاني علاني كان أمني بيا قدون أرجع بيجوس إنيو هذا كأنه دربو مارمي جئتو كلو داويت راجيت داويت دبته جتار إيجا هذا كأنه دربو مارميني ردايت تسمى جنير غرغاتو جلمت جنيرا ياتو مالي إيجا أبوتين كينيا الراجوني هذا كينيا دربو مارمي ملتو أداتين هي كنيرو كتابوني ككودرا أفرتمي جان ككو هارا صدوميشان سديتن كتابة هيوتا شنن كتابة منكوتوتالي كبجا في ألفي كلتي هذا كينيا دربو مارمي كتابوني ككودرا أفرتمي جان صدوميشانن كتابة ككو هارام كتابوني هيوتا سديتن كتابوني منكوتوتا شنن هندو واي هذا كينيا دربو مارميت إبساني جتات إيجام راجوني هذا كينيا دربو مارمي كرا أدات نشي إبساني كرا أدات نشي إبساني رو يجوجنو راجين إلياس تكوفا متا قلنا كل سجل لكوف سجارة مالجدة إلياس يروح موتون بيه كنا واق نام تولشة واق فتسن يروح هيروني سام راجون بس ديت شنتمالله واق نام تولشة أف واق فنا قلشسن إلياس ni godane jedha Elias godane to kara tullu tokko deeme jedha tullu san irratti muka way jala ciise jedha dadhabeera waan ta'eef maaliif hojiin raajotaa barsiisudha hojiin raajotaa seera waa kabachiisudha hojiin raajotaa waa'ee foonii haasa'u osoo hin taane hojii waaqayyoo heera mootummaa waaqayyoo barsiisu waan ta'eef barsiisuudhaaf dadhabeetoo muka way jala ciisee jedha iskane hoo jedha kanaaf yerosan irrafe dadhabeera waan ta'e tokkoffaa beela'eela lammaffaa dheeboteera sadaffaa dadhabeera waan ta'eef ni rafe jecha beela'ee dheebotee dadhabeera rafe jedha muka jala rafe jedha muka san jala yeroo ciisu waaqayyoon maal jedheetu tansila Eliyaas jedheetoo ergamaa isaa erge
ergamaa saniin Eliyaas ka'e. Maaliif iddoo san iddoo goggogaadha waan ta'eef muka jala malee wanni nyaatamu hin jiru waan ta'eef ergamaan Waaqaa kara Eliyaas dhufeetoo ka'e yaa Eliyaas jedheen. Eliyaas yoo ka'u homtu hin jiru. Lammaffaan ammas ka'ee maaliin nyaadha? Silaa homtu torana hin jiru. Maatiin kiyya homtu torana hin jiru. Hiriyoonni xiyyaa raajonni 850 Waaqa namtolcheedhaaf bulaniiru. Maalan nyaadha dheetoo ammas ciise. Sadaffaarra tansi jedheen ka'ee jedheen ka'eetoo maal jedhee masooba intamannaa jedha. Mannaadhaan kan guutamte leemmati mannaadhaan guutamte bira teessee jedha. Leemmatiin mannaadhaan guutamte yookaan wanta nyaatamuun kan guutamte sun eenyu jedha. Leemmati Eliyaas jedheetoo abbaa Hiriyaaqos hiikannuu kenneera jechaadha. Mannaa hoole Eliyaas. Hibista'iiti inta mannaa hoole Eliyaas jedhee kan dubbate Eliyaasin abbaa Hiriyaaqos an Eliyaas nyaate sun haala kaniin fudhate jechaadha. Egaa bohora بقوت أكل أربعة بعلت وأربعة ليلة وبقى واستفاد الجزابير ومسا سرق الله سات مسطول إلياس بهيره يعوان. إيجا إلياس كان نما عجائبه muka san jala taa'eetoo haati keenya durboo maaramiin erga nyaata san dheessitee dhugaatiin erga dheessitee fi booda maal jedhaa wahora baw'utu ik arba'aam alta wa arba'a leelita guyyaa takka kan nyaate saniin jedha gaaf takka kan nyaate saniin guyyaa 40 fi halkan 40 deemee jedha eessa gayeedha wabu'a wustafalaga Egzaabeer wa matsa kara tulluu Waaqaa gayee jedha wa matsa saragallaa isaat dhoniin abiddaa konkolaataan abiddaa isa fudhatee la Eliyaas biheera hayaawaan karaa namootni jiraatan karaa namoonni hinduune karaa namoonni walgaanii ta'u qulqulluu jedhanii ta'u Waaqa waliin jiraatan karaa fudhate jedha egaa karaa Waaqayyoo kana fudhatamu kan godhe eenyudha haadha keenya durboo maaramiidha haadha keenya durboo maaramiin haati keenya durboo maaramiin akkamiin akka isheen fakkeeffamtu itti dhufna jechaadha haati keenya durboo maaramiin dooni no jedhamtee waamtamte jechaadha dooni wo no dooni no jedhamtee Waaqa edaa dooni no san keessatti namni seene namni abbaa keenya noohin namni beeku dooniin isaa suni yookaan markabni isaa suni akkamitti nama akka fayyiste ni beekamaa jechaadha egaa raajummaan raajotaa maal jedhaa ni dhalataa kan jechuudha inni ni dhalataa haati keenya durboo maaramiin immoo isa deesserte jechaadha egaa yeroo Daawit masanqoo jedhamtee fakkeeffamteetti yeroo Musee taabota Tsiyoon jedhamtee fakkeeffamteetti yeroo Yisaaq tushaa hoolaan ittiin dhamu jedhamtee fakkeeffamteetti haati keenya durboo maaramiin yeroo abbaa keenya yeroo Yaaqoob koortoodhaan fakkeeffamteetti koortoo hasii hanga samiitti kan na fudhatu jechaadha yeroo abbootii adda addaa haala adda addaatiin fakkeeffamteetti egaa qulqulluu Phaawulos dhalateera jedhee kan lallabe ishiitu dhale abbootiin adda addaa wareegameera kan jedhanii kan lallaban ishiitu dhale waan ta'eef haala kanaan ishii fakkeessina jechaadha itti aansee isa dhuma Salomoon maal jedhee ogummaadhaan kan beekamu mootummaadhaanis kan beekamu Salomoon maal jedhee Matsoora Gabra Lar'isu Nugus Salomoon jedhe mootichi Salomoon jedhe mootichi Salomoon siree mataa isaatiif ofiif hojjetatee jedha maal jechuudha mootichi Salomoon siree mataa isaatiif ofii isaatiif hojjetatee eessaa maalirraa hojjete yoo jenne Emetsawa Libaanosidha mukoota Libaanos irraa jedha mukoota Libaanos irraa hojjete jedha mahaalee maalii yookaan farfannaa caalu boqonnaa 3 lakkoofsa 9 hanga 11tti yoo laalle Matsoora Gabra Lar'isu Emetsawa Libaanosidha mootichi Salomoon maaliif araarsa jedhee yoo jenne Daawit bulchaa akka ture hin beekamaa Salomoon immoo ilma Daawit akka ture hin beekamaa akkasumas immoo Adooniyaas kan jedhamu obboleessi Salomoon osoo hin muudamin osoo hin filatamiin ani mootii dhadhee ka'eetoo booddee garuu Salomoon bulchuu hin qabu Salomoon kan filatame jedheetoo akkaataa itti mootiitti ta'e kitaaba irratti kaawwameera yaa ta'u malee Daawit bara san Salomoon jedhee hawwaame diinota baay'ee irraa addaan kan bahe Salomoon yeroo dhalatu jechaadha diinota baay'een kan araarame Salomoon yeroo dhalatu jechaadha kanaaf Salomoon jechuun araarsa kan araarsa jechuu waan ta'eef Salomoon kuni garuu kan araarsadhaan beekame kuni garuu jechaadha kan Daawit nageenya fide Salomoon jechuun nageenya jechuudha nageenya Daawit kan ittiin argate kun maaliif yoo jenne Daawit bara baay'eedhaaf nagaa dhabeera mootiidha mootii ta'u garuu nagaa hin qabu ture jechuudha amma garuu
ilmi isaa Salomoon dhalannaan nagaan dhufee fi kanaaf Salomoon jechuun nagaadha jedhe. Nagaa kan jedhame kun maqaan isaa maqaa nageenyatiin kan moggaafame. Salomoon kun immoo siree ijaarrate jedha. Siree inni ijaarrate kun immoo maayiraadha. Imtsawa Libaanos mukoota Libaanos irraa ijaarrate jedha. Ergaa mukoota Libaanos irraa ijaarrate booda A'imaadihu Gabra Zabiruu jedha. Utubaawwan isaa meetirraa ijaarramanii jedha. Mismaakuu zawarq hirkoon isaas immoo jedha. warqeerraay wuxuun xuuf ba'imna sanpeer keessisaa afaan isaa kan ittiin afame sireen kun teessoon kun iddoon boqonnaa Salomoon kun kan afame sanpeer an jedhamuuni jedha. Sanpeer kun maalaaf sanpeerin keessisaa afame warqeen kun maal agarsiisa hirkoon isaa warqee ta'uusaa maal agarsiisa yoo jenne dura teessoon Salomoon kun eenyudha. Teessoo Salomoon jedhamtee kan beekamtu siree jedhamtee Salomoon kan beekamtu haadha keenya dubaroo Maaramiidha. Imtsawa Libaanos jedhamanii kan beekaman mukoota Libaanos kan jedhaman Haannaa fi Iyyaaqeem. Haannaa fi Iyyaaqeem mukoota Libaanos jedhamanii beekaman. Qulqullummaa isaaniitiin kan beekaman. Biyya Libaanositti qulqullummaa isaaniitiin kan beekaman waan ta'eef mukoota Libaanos jedhamanii beekaman. Kanaaf Imtsawa Libaanos jedhee jechaadha. Akkasumaanis itti fufeetoo siree ijaarrate erga jedhee booda teessoon isaa maal akka jedha akka marfame hundeen isaa maal akka marfame warqeedhaan marfameera qulqullummaa haadha keenya durboo Maaramii meetiidhaan marfame kunis tokkummaa yookaan ishiin nageenya ishiin fiddu kan agarsiisu ta'uu isaati jechaadha. Egaa Salomoon siree tolfate kana Salomoon jechuun nageenya jechuudha. Siree kanarra akkuma ciise nageenya fangafa jedhamee kan beekame gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos siree kan godhate ji'a 9 guyyaa 5 siree kan godhate kan keessa buqate kan foon ishiirraa foon fudhate lubbuu ishiirraa lubbuu kan fudhate gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos abbaa nageenya kan jedhamee beekamu haadha keenya durboo Maaramiin siree isaatii teessoo isaati jechaadha. Kanaaf fakkeeffama jechaadha. Egaa abbootiin keenya haala kanaan erga ibsanii booda mukoonni Libaanosiif Haannaa fi Iyyaaqeem jenneerraa sanpeer jechuun garuu sibiila addaatiin. Sibiilli addaa kuni meeshaa lafatti kufe anin taanes kan xuraa'es kan hin xuroofne ol kaasa sanpeer kun. Sanpeer kun ol kaasa jechaadha. Inni ofitti kan guuru jechaadha. Akka maagneetiitti kan ofitti guuru jechaadha. Sireen Salomoon kun wuxuun xuuf ba'imna sanpeer keessi isaa kan afame dhakaa sanpeeriin jedha. Dhakaacha sanpeer ba'imna sanpeer dhakaacha sanpeer sanpeer dhakaacha ta'eetoo keessi isaa sanpeeriin guutamee anon lama kaasu kan guuru jechaadha. Egaa teessoo sanarra kan taa'e Salomoon qofa namni biraa hin taa'u. Namni biraa teessoo kanarra ba'uu hin danda'u. Haadha keenya durboo Maaramiis gadaameessa haadha keenya durboo Maaramii keessas gooftaa Iyesuus Kiristoos malee isa malee uumamtoonni kamiyyuu gadaameessa haadha keenya durboo Maaramii keessa taa'uu hin danda'an jedhu kan ibsudha. Egaa dhakaan sanpeer kun akkuma waa hunda guuru kan xuraa'es kan hin xuroofnes kan guuree ofirra teechisu akkuma ta'e kadhannaan haadha keenya durboo Maaramiis kan xuraa'aniifis kara gooftaa Iyesuus Kiristoositti kan harkistu jechaadha. Haati keenya durboo Maaramiin bara Yisaaq tushaa jedhamteeti tushaa hoolaa ittiin harkisan jedhamtee waamamteeti tushummaa ishii kanaan kara gooftaa Iyesuus Kiristoositti nu harkisti jechaadha. Haati keenya durboo Maaramiin haala kanaan mul'atteetti jechaadha. Egaa haati keenya durboo Maaramiin kana malee biyya tokkotti bishaan wayiitu dubartoonni yoo ulfaan bishaan maseensuudha. Biyyichi gaariidha jedhanii Iyyaarikoon gaariidha jedhanii yaa Elsaa Iyyaarikoon gaariidha. Garuu bishaan isin nama maseensaa dubartoonni yoo ulfaan bishaan ishee kana yoo dhuganii busatan ulfi isaanii sun hin taa'u jedhee ta'u itti himan. Eliyaas maal jedhee Elsaan maal jedhee okkotee naaf fidaa jedhe. Okkotee sanii bishaan waraaban okkotee qulqulluu kan taate bishaan keessa kan amma ammaatti bishaan kan hin tuqamne kan uumtuudhaan hin tuqamne naaf fidaadha jedhe. Kan bishaan hin tuqamne naaf fidaadha. Qulqulluu kan taate haaraa kan taate naaf fidaadha jedhe jechaadha. Kanaaf yeroo kana maal fidanii fi okkotee haaraa fidanii fi too bishaan Iyyaarikoo bishaan dubartoota ulfaan bishaan warra Iyyaarikoo daa'ima isaan dhabsiisito maseena bichaa isaan maseensitu maseensa qofa isaan taasisan okkotee sanitti nakeetoo
okkotee saniin lafatti gannaqe jechaadha. Erga gannaqee booda bishaan san amma dhugaa jedheen. Amma dhugaa bara baay'eedhaaf namni kana dhugdan daa'imni isin keessaa bu'ee ture amma mee dhugaa jedheen. Dhugan bishaan dhuga sun bishaan gaarii ta'eef. Kuni maalinni haati keenya durboo maaramiin addunyaa bara 5,500 xuraa'ee gaarii kan hojjetes hin hojjennes kan qulqullaa'es kan hin qulqulloofnes kan hojjetes kan hin hojjennes kadhannaa ishiitiin araarsuu ishiitu agarsiisaa jechaadha. Dursinee akkuma kaasne ሃይማኖተ አበው yookaan amantaa abbootii keenya irratti Yohaannis Afeworq Zaqiilos jennee kan waamnu maal jedhee Addaam akkuma lafarraa dubartii malee dubartii agarsiise atis ilma namaa jedhamee kan waamamu amlaak wasab namas waaqas gonka nam gonka waaqa jennee kan waamnu kan agarsiiste si waan ta'e si daagimiit Addaam wadaagimiit Heewaan jennee si waamna. Heewaan ishee duraa sagalee diinaa dhageesse. Heewaan ishee duraa sagalee diinaa dhageesse Addaam gannata keessaa godaansisteerti. Heewaan lammaffaa haati keenya durboo maaramiin garuu sagalee ergamoo qulqulluu Gabreelii dhageesse namoota bara 5,500 godaana san isa kara samiitti kara gannataatti akka galan taasisteeti. Kanaaf haati keenya dubaroo maariyaamiin daagimiit Addaam daagimiit Heewaan jedhamtee waamamti. Ammas immoo samii haaraa dachee haaraa jedhamtee waamamti. Egaa seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti baqadaamii gabra እግዚአብሔር ሰማይ ወምድርን ሀለወ ጠራቃ ወይታስተር jedha. Museen baqadaamii gabra እግዚአብሔር ሰማይ ወምድር isa duraa waaqayyoon samiif dachee ijaare uume jedha. ወምድርን ሀለወ ጠራቃ jedha. Dachee sun ganuu hin mul'atu. Maal jechuu isaati kun? Yeroo san dacheen hin mul'atu jechuun isaa dacheen asii hanga samiitti hurriidhaan guutamteettu ta'e. Kanaaf dacheen hin mul'atu jechuun maal jechuudha? Yeroo san dacheen hin mul'atu jennaan haati keenya durboo maaramiin ilma namaa fuulduratti hin mul'anne malee jirti jechaadha. ወምድርን ሀለወ ጠራቃ lafittiin garuu jedha duwwaa turteerti jedha. ወይታስተሪ ወመንፈሰ እግዚአብሔር ይጨልል ላይልሃ አፉሪ ዋqa garuu ishii marseet tureyyuu jedha. Kanaaf haati keenya durboo maaramiin samiin yeroo duraa dacheen yeroo duraa ijaarame sun ni moofa'e. Cubbuudhaan ni moofa'e. Cubbuu Addaamii fi cubbuu Heewaaniin ni moofa'e. Hin nyaatinaa baala jedhanii nyaataniitoo samiin uumamee sunuu fi dacheen uumamee sun ni moofa'e. Kanaaf wahallawat ቅድስት ብፅዕት ብርቅት qulqulluu kan taate kophaashii kan taate kan cubbuu Addaamiin hin tuqamne an yaada Addaamiin hin tuqamne yaanni Addaam kan ishee hin tuqne yaada Addaamiin kan hin yaaddamne haati keenya durboo maaramiin kophaatti samii taate ta'u akkuma samiin duraa urjiiwwan akkuma samiin duraa aduu agarsiise haati keenya durboo maaramiinis ፀሐየ ጽድቅ ኢየሱስ ክርስቶስ aduu dhugaa Yesuus Kiristoos nuuf deessifti jechaadha. Kanaaf haati keenya durboo maaramiin samiinii jedhamti jechaadha. Wuddaasee maaramii yookaan galatoo maaramii jennee kan waamnu ayi lisaan zeekle nabiiba ebayekki yaa maaramii waa'ee kee dhimma kee jabina kee guddina kee qulqullummaa kee maaltu dubbatee tofidha. Zeekle nabiiba eenyu dubbachuu danda'amu dhuguma waa'ee haadha keenya durboo maaramii namuu dubbatee xumuruu hin danda'u waan ta'eef ayi lisaan zeekle nabiiba ebayekki eenyutu waa'ee kee xumura jechaadha. Kanaaf waa'ee haadha keenya durboo maaramii dubbannees yaannees xumurrees hiffinnu waan ta'eef haati keenya durboo maaramii kan kanaaf fakkeessamti. Falaga Koboor keessatti laga Koboor keessatti Isqeelfaan kan argan Izraa Suxeeffaan akka biyya guddootti kan argan kanaaf fakkeeffamti. Egaa haati keenya durboo maaramiin samii jedhamteetti lafa jedhamteetti yawwaahituu Abeel gaarummaa Abeel illee jedhamtee waamte jechaadha. Gaarummaa Abeel gaarummaa isaatiin akka inni Waaqayyoodhaan waliin ta'e haadha keenya durboo maaramiinis waliinis taanee akka Waaqa waliin taanu yeroo agarsiisu yawwaahituu Abeel jedhamee waamama jechaadha. Kanaaf dubbiin haadha keenya maaramii itti mufaa kanarraan nu ga'e
waa'ee abbootii keenyaa kan galatoomee fi kan ulfaate haa ta'u horaa bulaa galatooma.